Harka fuunee kabajamtoota, daawwattoota, hordoftoota YouTube naawlee show bakka isin jirtanitti nagaan isiniif haa ta'u jechuudha. Achumaan immoo baga geessan ayyaana qillee kan baga bara haaraa kanatti nagaan ceetan isiniin jechuu barbaadna. Amma immoo qophii tokkoon deebi'een jira. Piraankiin godha jechuudha amma sa'aatii kana. Kanaan dura piraankoota garaagaraa meeqa hojjechaa turreerra. Amma immoo sa'aatii kana yeroo itti kool piraankii hojjedhudha. Kool piraankii kan nuti goonu immoo faarfattoota keenyadha jechuudha. Yoo nu danda'ama ta'eefi faarfataa Hirphaa bairu Abiraam Tarree fi guutuu shifarraa kool piraankii gochuu yaada jechuudha. Akkuma kanaan dura paartii waan isaa irratti faarfataa yaada isaa shirrii kool piraankii goonee turre maal jenneeti faarfannaa kee akkasii sanaa faarfannaa sana keessaa tokko fudhanneetu faarfannaa akkasii kan sirbatti jijjiiruudhaaf jenna. Yaada akkamii qabdaa inni ni gaafannaa jechuudha. Kana booda wanta isaan yaadanii fi wanta isaan haasa'an kan wajjin ilaalluudha jechuudha. Kanaaf daawwattoota keenya amma xumura qophii keenyaatti nu hordofaa nu faana ta'aa isiniin afeerraa kooti. Nu faana ta'an afeerraa kooti. YouTubii naawlee show kan immoo miseensa isaa baay'ee xiqqoodha. Subscribe, like, share gochuudhaan nu cinaa dhaabbadhaa isin jechuun barbaada. Ammumaatillee badaa yaadaan nu duukaan jirtanii koomentii gubbaatti yaada nu kennuu barbaadan nu barreessuudhaan nu tumsaan jajjabeessaa isin jechuun barbaada. Amma kallattiimaan gara jalqaba kanarratti faarfataa Hirphaa bairuudhaa bilbilaa jechuudha. Hirphaa bairuudhaa bilbila isaan ayyaalaaf jechuudha. Kan wada bilbilee fi ka'eetanii faarfannaa keessaa shawaadhaan hojjetame dideen dideessa jiru sana gara sirbaatti jijjiiruudhaaf jedha. Yaada akkamii qabda ayyama isaan si gaafachuudhaaf jedhee dheetan gaafadhaa jechuudha. Amma xumura qophii keenyaatti nu faana tura. Yoo nu milkaateef yaalla. Waamaa jira. Hello. Hello. Oh. Abet nagaadha. Nagaa. Nagaa gara ta'uu waaqayyoo. Faarfataa Hirphaadha mini? Hirphaadha. Naguma akkam? Nagaa isaa galatu. Nagaa. Bagayyaan waggaa geessan? Bagooluma wajjin geenye. Amiin. Waa si gaafachuu fedheensii bilbilee Hirphaa? Waa si gaafachuu fedheensii bilbilee? Okay, maal na gaafachuu? Faarfannaa keessa dideen duusa shawaadhaan hojjetame sana isa fuunee yeedaloo haaraa barreessinee yeedaloo sirbaa barreessinee qooqa isaa fudhannee hojjennee torbee dhufu keessa gadhiisuudhaaf jenna. Yaada akkamii qabda ayyama isaatiin hojjennee inni gadhiisnee ediitii gooneetti barreessinee gadhiisuuf jenna. Eessa? Kunoo asumadha Finfinnee Booleetti hojjetameera. Gadhiisuudhaaf jenna bakka faarfanichi duraan beekamtii waan qabuu fi ergaa guddaa akka inni nu dabarsu immoo hin abdannanne. Nulfaata akka gaasheeku. Maaliif? Akkam? Inni sun jechuun wanta hafuuraati mitiire. Eeno. Waan sabni immoo beekuudha. Xiqqoo namatti nulfaa ture. Maal rakkina qaba jechuun egaa yeedaloo isaa duwwaa fudhanna malee yeedaloo isaa qofaaf ofii barreessina walaloo isaa ofii barreessineerra qooqa isaa fudhannee itti rukunnee bakka namoonni akka isaan qeeqan irratti hin kaafneef immoo Hirphaan nu ayyamee bakka ayyama isaatiin ta'ee ediitii irratti goonee gadhiisuuf jenneeti. Ayyama isaallee waan ani ishee dhufee miti. Okay, hin jedhu. Iyyama isaa isheen jedhu. Inni kun hojii hafuuraadha. Yeedaloo haaraatu hojjetanii natti tola. Hin ayyamtu ati ayyama isaatiin ta'e jennee ediitii gooneerra akkam goona daganaa ediitii goona. Jalqaba naa bilbiluu sinirra ture egaa tun hojjeteenii. Iyyama isaa na gaafachuun sinirra ture. Jechuun amma ituma bakka buuteesi atumtiyyootu gara ituu amma fakkeenyaaf ana taate hojii hafuuraa hojjechaa achi immoo ittiin sirbuun hin ulfaatu. Tuma qixa koo kana buutee ilaalte jechuudha biyyoomatu.
Biyyoon ittiin ilaalu netu ilaalte. Namatti ulfaataa obboon. Okay, bakka baay'ee galatoomii akka gochuudhaan miti yeroo piraankii si gochuudhaaf si bilbile yuutuubii liivii irratti. YouTube koppii YouTube irratti jirta amma kun koppii tokkoon gara kee dhufeen jira piraankii si gochuuf si bilbile malee dhugaa isaa mini. YouTube naawlee show irratti koppii si bilbile. Piraankii si gochuuf yaadeen ture naawlee show irratti. Naawlee show? YouTube akkasii irratti. Okay. Bakka guddaa galatoomii baay'ee si na'uu hin dandeenyeeti. Haa ta'u gaama jiruudha warreen dhugaama jiruudha waan ta'a. Faarfannaa ol kee fuudhuun yoomiyyuu iyyamuu hin danda'u. Guddaa galatoomii hirphaa gobaqa. Egaan daawwattoota keenyaa kun faarfataa hirphaa baay'iruu akka nuyi piraankii goonanne yaadne miti. Suutuma qasee nu gorseera jechuudha hojii afuuraa fi kan sirbaa kan biyya lafaa ol keessa fiduun amma akka kootti akka yaada kootitti sirrii mi'uutu na taatanis akkuma kana jettu yaadeera. Egaan daawwattoota keenya amma immoo faarfataa Daawit Morkaa piraankii gochuudhaaf nan bilbilaa fi faarfannaa keessa sagalee jedhu sana qooqa isaa fudhannee yeedaloo haaraa kan sirbaa barreessinee gara ediitii goonee gadhiisuudhaaf jenna torbee dhufu keessa yaada akkamii qabdaan jedhaanii bilbilee. Na wajjin ta'a na hordofaa amma xumura viidiyoo kanaatti isiniin jechuun barbaada amma nan bilbilaaf tolee amma bilbilaaf hin jira yoo ni nuu milkaateef ni yaalla waamaa jira. Hello. Hello. Oh, naguma kam. Nagaa galata waaqayyo. Nagaa kami. Nagaa gooftaa waaqarratti. Faarfataa daawwitii dhabiti. Tole nagaadha kami. Nagaa galata waaqayyo. Baga ayyaana geesse ka. Ameen walum. Ayyaana akkam gaariidha. Hunduu gaariidha waaqayyo waaqarratti akkamiin bira. Nu bira ariifi akka gaariitti dabarsaarra. Shoo eebbifamaa. Tole dhimma wayitiif si barbaade ture si bilbileeni daawwiti. Balayoo jedhamu. Na beektu anallee na beekuu dhiisuu dandeessaa? Faarfannaa keessaa sagalee jedhu. Dhiifama garuu laa torbee darbee garasii keessa si bilbiluuf tureetan egaa nan dagadde. Faarfannaa keessaa kan sagalee jedhu yeedaloo isaa baay'ee namatti toleera. Qooqi isaa sariifidha nama baay'ee biratti yoo ilaalle egaa fudhatama guddaa argateera. Innaa sababa namni jaalateef jennee nuyi immoo ittiin ergaa dabarsuudhaaf jennee qooqa isaa fudhanneetu yeedaloo haaraa sirba barreessinee irratti hojjennee ediitii irra jira amma torbee dhufu keessa gadhiifna. Ediitii irratti immoo ayyama isaatiin ta'e nu ayyameerannee ediitii gochuudhaaf jenna ayyama nu gootamoo deensi gaafachuuf si bilbile. Ayyama isaatiin ta'e kunneen akka uummati keenya nu qeemeetti gadhiisuudhaaf jenna kanaafis si bilbile si gaafachuuf. Maal gochuuf hin galle? Yeedaloo haaraa barreessine yeedaloo sirbaa barreessine qooqa immoo kanuma kee fudhannee itti gaxxamne. Torbee dhufu keessa gadhiisuudhaaf jenna ediitii irra ramma ayyama daawwitiitiin ta'e kun akka uummati keenya nu qeeqnetti. Ittiin sirba hojjechuuf moo? No bakka alaa qooqa isaa duwwaa fudhanna malee yeedaloo haaraa barreessine bakka qooqi isaa baay'ee ariifiidhaan. Wanti kun immoo itti yaaduu barbaada ka faayidaa miidhaasaa. Faayida jechuun rakkina qabu bakka daawwittu nu ayyameen bakka uummati keenya akka ni qeeqan irratti hin kaafneef jedhee si bilbile malee hundumtuu dhumaadha. Mee galgala naa bilbiliiti. Ammoo. Irratti mari'adheen amma kana siin jechuun rakkisa kaan namoota sitti mari'achuun na barbaachisaa. Maaliif beektaa dhiibbaa qabaachuu danda'a eeyyama yoon si eeyyame dhiibbaa sammuu hin beeku waan ta'eef yaadaan mari'achuu barbaachisaa dha amma kaanii waan ta'u gochuurra. Jechuun egaa utuu nu ayyamtee nu gaarii beektaa baasii gurguddaa warra shubbisaniif illee garee baandii hojjetaniifis iddoo garaa garaatti baasii guddaadhaan waraabame. Ammatti waan itti mun qabu
gaarummaan sanatti mul'anne beektaa jedhu. Maal rakkina qaba koo ilaa wanti nuyi si bilbilee fi faarfataa alamuu faarfataa alamuu la al tokko kadir martuu sirbatii jire gaafa hojjetu mati keenya baay'ee qeeqaa ture. Kanaaf isin jedha beektaa maaliif anis qabeenyi koo odeessi waaqayyo naa kenne waan ta'eef qoriftaanii kompileeniin gaafa sirratti ka'u daawwittu eeyyame gaafa jedhamu ani immoo hojjetaa hafuuraa ta'ee sirbaa fi naa jedhu ittiin tolu anis immoo kana maaliif ani faarfannaa hojjechaa sirba deeggaru waan hin dandeenyeef kompleenii bor ka'uuf itti gaafatamummaa fudhachuu hin danda'u. Faarfannichi faarfannaa uummataa fi dirree hundumaa irratti amma yeroo ammaa kan dirree irratti jira waan jiruuf. Nu egaa nu ayyamtee gaarii beektaa egaa baasii. Eeyyee sirriidha qabeenyaan hin qabu immoo sabni tola jettee adda reettiin tolu akkamittiin faarfannaaf eeyyama jedhu. Horii isaanii kompleenii qaqqabuudhaaf itti gaafatamaa ta'ee gaaffii isaan gaafataniif deebisuu waan hin dandeenyeef otoo hojjetamuu baateen filadhaa niifamaa wajjin. Tole bakka haa qabuuree bakka haafuu wanti nuyi itti baasnes bakka zeeroo ta'ee bakka baajetii keenyas badee haafuu hambifnu. Egaa bajeta dursatu na wajjin haasa'in dura bajeta baasuu kee aan hin deeggaru. Faarfannichi hojii hafuuraati waan ta'eef hojii hafuuraa keessatti ani kallattiidhaan dhaloonni akka inni addunyaa sirbaa keessaa ba'ee addunyaa gara waaqayyoon hafuuraa waaqeffachuutti karaa ta'uun barbaada malee ani dhaloonni yeedaloo sanaan akka inni sirbu fedha hin qabu. Tole immoo bakka daawwitti nu ayyame inni immoo bakka baasii amma kana ergatti baafne daawwitti nu ayyame bakka inni ediitii goone dhuma irratti itti laxxafne yoo gadhiifne immoo maal rakkoo qaba? Ifa mana godhi yaadoo koo ani sirbaaf qabu. Tarii illi kun hammam akka inni haqa ta'e hin beeku ani. Hammam akka inni haqa ta'e hin beeku ani sababni isaa gidduu kana kool firaankii gochaa jiru waan ta'eef ijoolleen. Tokko kool firaankii akka hin taane abdii qaba. Sirbaa fi immoo akka inni yeedaloonni waaqayyoon naa kenne waan ta'eef waaqayyo immoo wanta inni naaf kenne sana gara sirbaatti akka geeddaramuuf fedhii hin qabu. Tole bakka galatoomi. Deemiyyuu gara gooftaa Yesuusitti akka ati amantee faayidaa lubbuu kee Yesuusiin akka ati faarfattu hafuurri kee akka fayyuufan fedhii qaba waan ta'eef carraa kanatti fayyadamee siiniyyuu addunyaa kana keessaa gara uumaa kee faarfachuutti gara waaqayyoon isa waaqaaf lafa uume faarfachuutti affeeruun jaalladha. Afaan koo waan haasoftuu fi waliin hibnu carraa kana fayyadamee gooftaa Yesuusiin akka fayyisaa lubbuu keetti amantee faarfannaa akkati faarfattuunis jajjabeessa. Maaliif sirbii biyya lafaadhaa addunyaa aduu gadiiti kan inni calaqqisiisu waaqayyoon miti. Aadaa calaqqisiisuu hin danda'a. Saba tokkoof artii ta'ee baraa baratti artii dabarsuu danda'a. Kaawwaa barsiisuu danda'a. Haa ta'u malee garuu bara baraan darbee kan jiraatu waaqayyoodha. Faarfannaadha. Kanaaf waan aduu gadii faarfachuu leellisuurraa gara isa waan aduu gadii uumee waaqayyoon faarfachuutti akka ati dhuftu carraa kanaan si affeeruun barbaada. Tole rakkinaan qabu kun dhimmuma aartiidha uummata keenya gara siyaasaatti deebisuudhaaf jenneeti malee. Haa ta'u yaaddi kee gaariidha garuu furmaanni waan hundumaa waaqayyo waan ta'eef carraa kanatti gara uumaa keessa akkati harka kee gara sanatti akkati kaaftu barbaadeen. Tole galatoomi daawwit koo bakka ani akkati kool firaankii hojjennu hin qabnu jechuudhaan bakka aree baree dhumee bakka amma shawwadachuu dadhabneerra. Akka gidduu kana waan akkasii kaasaa turan kool firaankiidha taanaan gaarii miti miidiyaarra gaafa taa'u wanti kun. Tole bakka guddaa galatoomii ciao. Eshi fayyaa ta'e yaadoo koo. Eshi nagaatti. Egaan daawwattoota keenya egaa kool firaankiin balaa ta'eera. Karatti kool firaankii goonuyyuu dhabneerra. Waan fedheefu lamaan isaanii nama lamaa bilbilee lamaan isaanii iyyuu irratti baraniiru. Kanaaf firaankii keenya irraa kanuma irratti xumurra amma firaankii kool firaankii biraatiin walitti deebina.